Alaikum ashama harka fuun ilmaan Oromoo hundi keessanuu viidiyoo tana bakka ida'uu sangattu qaaballeessaa TikToka kiyya kun haa guddisu. TikTokin kiyya kun ka Oromooti. Ka obboleettii teessaniiti. Dhageeffadha, waan ifiin beekanii jajjabeessaadha. Like illee naa godha akka TikToki kiyya kana narratti hin gubne. Wanni niin isinii dhaamu, ilmaan Oromoo hunda haa addunyaa tanarratti argamtan. Namni waa dalagaa jira. Sihrii dalagaa jira namni. Akka isin wal jibbitan, akka isin wal ajjeeftan, akka isin wal fixxan, akka isin wal hin beekne sihrii dalagaa jira. Waan ajaa'iba isinitti tahaa, mucaa tokko ganda keenya Jibriilee Jaamaa maraataan ani footoo kaasaa oolasanii, mucaan san hedduu nama barnootaan tokkoffaa malee hin baane. Akkuma ooyiruu dhaqetti akka tasaatti duraan magaalaa keessa dalagata, akkuma ooyiruu dhaqee jimaan dhaaba jeetti wuy jee ceejan. Way bofaan na ciniine jeetuma boolla jimaa osoo qotu jiruu ceejan. Achumaan maraatee jan. Dhageeffadhaa, waniin inni isin irraa hime, nama barnootaan tokkoffaa bahu, nama biyya fiitiif yaadu, nama gabrummaan hin feene, goota Oromoo hunda namni siiriitti godhee maraachaa jira. Namni siiriitti godhee maraachaa jira. Siirii karaa qeensiitiin siiriin nama godhamtu hedduu badduudha, namni hin beekne hin jirtanii. Siiriin qeensii ni hiiti malee hiikuu hin beektu. Waa awwaaluu, waa godhuu, waa awwaaluu tokkoffaadha uummanni sun. Siirii ni godhan malee hiikuu hin beekanii. Oromoo hunda wanni inni isinii dhaamuu fedhu, viidiyoo isin like, share godhaadha. Oromoo hunda wanni akkana goota keenya hunda laamsheessee sammuusaa akka biyya ayyaanii godheef, nama biyya alaa jiru yoo taate malee, ka biyya alaa jirulleen asirratti godhamtee deemti, hogguchi dhaqee namuma isaa kana waliin dhawaa oola. Narraa dhiisi. Laal, lukkuun awwaalamtuu fi baranaa gartee lukkuun maqaa Jawaarii fi maqaa biyyii qabdu sun hundinuu, lukkuun akkasitti gartee warri oliituun baasu dhalaan deemtee awwaaltu sun hundinuu akka Oromoon waliin taane godhaa bahan. Isin Oromoon if hin beektan, na dhageeffadha. Isin Oromoon obboleessa keessan hin beektan. Isin Oromoon nama keessan hin beektan. Isin Oromoon nuti obboleeyyanii ba dhiigaa fi lafeedha ban nuti kun. Ilmaan abbaa tokkooti ban nuti kun. Har'aan tan yoo nuti ifii wal ajjeefne, yoo nuti goota keenya ajjeefne, yoo nuti goota keenya xiqqeessine, yoo goota keenya nuti ariine biyyarraa, yoo nuti gartee wal sablisaa olle asirraa, namni illee nu tuffateeti Somaaleen nu geenye tun irra biyya teenya keessa ol yaa'u jirti. Somaaleen nu geenye tun biyya teenya keessa yaa'aa jirti irra. Achiin Eletiriyaan bishaan baharaan fudhattan jettee nutti as yaa'aa jirti. Dhageeffadha. Tikreen achiin ol kaate, Tikreen duraanuu biyya teenya saamtee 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 kuttee asirraan ariine. Faannoon achii wal jaartee ol kaate, dhageeffadha. Namuu Oromiyuma nyaachuu deema. Bineensa qocaa namni sirra wal bineensi hundi sirra wal ga'ee jennaani wayii rabbii wajji jiraa jeejan. Nuti Oromoo rabbiin nu wajji jira. Biiti.